Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Akkam jirtan kabajamtootaa fi hordoftoota keenya jira jirtu baga jiraattanii. Alhamdulillah rabbil aalamiin deebi'ee dhufeetiniin jira. Kunoo akkuma argitanitti Roozaa biratti deemaa jira jechuudha. Dhiifama mirqaaneetiniin haasoo inni harka babbade. Namni kaa yeroo mirqaanu hin beeytanii mire mirqaan ajaa'ibaa kanan na jira jechuudha. Kaameraa viidiyoo waraabaatumaan deemaa jechuudha. Hanga isii bira ga'utti viidiyoo waraabaa deemaa jira jechuudha. Ijoolleen na bira jira tana gargaartota viidiyoo narraa waraabaa deemanii. Wayi kaameraa kana na harkaa cabsitii illee jedhee sodaataatiin deemaa jira isiniin jedha kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya amma kunuu deemaa jirra manaa baheetiin deemaa jira jechuudha. Uff maal isiniin jedha mee du'aayii godha. Mee du'aayii naa godha. Yaa hordoftoota kiyya hin gammade akka malee gammadee an dhugaa rabbii dubbachuudhaaf Roozaan lubbuun jirti. Roozaa argaafillee hin deemne namoota baay'eetu Roozaa hin argitu hin deeminii hin deemin hin deemin naan jechaa turtanii jechuudha. Isii argaafillee hin deemne an dhugaa rabbii dubbachuudhaaf garuu alhamdulillah rabbil aalamiin rabbiin na milkeessee jira milkaa'ee jira jechuudha. Maal isiniin jedha hordoftoota kiyya? Wanti isiniin jedhu hin jiru maraafuu na wajjin turaa isiniin jedha deemaa jira. Baay baay. Hanga dhumaatti. Nattuu miti viidiyoo karaarra deemaa waraabuun natti hin tolu yeroo achi gahetti viidiyoo isinii waraabaa. Hanga dhumaatti na wajjin turaa isiniin jedha hattu jira. Karaarra waraabaa deemuun namatti hin tolu jechuudha. Maraafuyyuu na wajjin turaa isiniin jedha kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya. Kinoo kabajamtootaa fi hordoftoota kiyyaa buna ajajadhee buna dhugaa taa'aa eegu jira jechuudha. Hin dhufa naan jedhaniitiin jara eegaa jira jechuudha. Asitti walitti dhufna jedheeni bakka kana akkanaatti nu eeginaan jedhanii tilmaamumaan dhufee magaalaallee akkasitti wanta hin keessa beeku hin jiru jechuudha. Inshaallah du'aa godhaa isiniin jedha hundaafuu yoos taa'ee eegaa isiniin jira. Yaa isa kanaan waliin deemnee jirra ijoollee waliin deemnee jira haadha warra isaatii waliin sadee wal baranii anaa kanarra taa'ee wal baranii jechuudha. Abshir waa bara jechuun jirraas wajjin barbaannaa naan jedhanii jechuudha akkasitti inshaallah karaa keessi baay'ee godhaa isiniin jedha. Kanaan illee wal barachuu dandeessan. Amma isin barbaadu isin gargaarree akkanatti yaadu isaanii jira. Akka isin wajjin irratti abdii yaadee isin jedha. Rakkoo hin qabu baay'ee tokko naa galatu illee kan kaameraan waraabaa jiru kun jechuudha haadha warra isaati jechuudha. Waa mara yoo waliin jirra isin namoota viidiyoo keessatti barbaade maal viidiyoo keessatti barbaadan jechuudha viidiyoo keessatti barbaadini kaameraan dubbachuun waraabaa jiru jechuudha. Isin asumaan baay'ee tokko naaf galatu siinaa jira. Waa mara yoo waliin jira naan jettee siinaa gar'aan kaleessaa irraa gar'aan jechuudha. Kanaafuu to'ela kan ta'ee ati waraabdu jechuudha. Anaa fi isa suutatti nu waraabda ishee. Anaa fi isa suutatti nu waraabda jechuudha. Suuta suuta waan kana siistamaan irra ga'uu qabna malee yookaan namni kun na harkaa baduu ka'an maraa jechuudha. Ani si jecha kabaan irraa deemee dhufe siistamaan itti mul'achuu qaba malee akkanatti itti mul'achuu hin qabu jechuudha. Yoo na argite yookaan harkaa baduu ka'an maraa na harkaa baduu bahuu ka'an maraa jechuudha. Maraafuyyuu hanga dhumaatti wajjin turaa isin jedha kabajamtootaa jiru. Yaa kanaaf dirmatu gaafaan koo baafe naqabii harka koo yooniin ani kufe gaafa jibbe namni hula sana cufe si qofaaf rahmaan sittiin dhufe. Allah ya Rabbi gaarii Rahman Rahim ya baarii Allah wa hunda tolchaa arja mootii tokkicha Allah ya Rabbi gaarii Rahman Rahim ya baarii. So Akkana keessallee qabni nama keessa kaameraan jettiin jajjabisi. Suuq ati kan if dhokatu yeroo waraabdu shawwani akkan malaan waraabdu ishii namni namaa yaamu hin jiru ani yaama ree nu yaamu. Jalaa badee baalee waliin baay'ee jechuudha kan dhufe. Irra deemni gadi ba'a. As keessa jirti jechuudha. Kanaafuu dubartii akkam ta'e jira jechuudha. Akkam gootanii beekaa siistamaan isii sanitti ergita. Dhiifamaa wajjin baay'ee takka rakkannee beektee baala jechuudha barbaada. Nuyyuu waliin rakkannee akkasiin dhufterra as sana waliin barbaacha jira hojii kan godhisee. Kanaafuu Isii wajjin. Nu jalaa battee Gammaas yoo agarta. Kunis yoo qabaate jechuudha. Bakka dhufe jechuu barbaade. Kaameraa sanarraa bu'uura gabbummaa Kaameraa jechuun waan badaa miti. Rakkoo hin qabu. Kaameraa rakkoo hin qabu. Sodaatin waan nama sodaachisu miti. Kanaafuu isii san siistama barbaade jedha baay'ee baay'ee tokko dirqamni isii barbaade jira jechuudha. Kaameraa waan sodaatin waan nama rakkisu miti. Geesse. Dhokadhu kaameraan guddoon hin mul'atin. Dhokattee waa dhabda ishee. الحمد لله الحمد لله مسكانا أنت يهون يا مولاي يا خناب درمتو قافا خوبافي نكبي هرك خيوني اني خفي قافا جب نمني ولا سانك في سيكو فابتين تو رحمن ستين دفي الله يا ربي قاري رحمة رحيم يا باري الله وهم دولجا أرجا موتي توكيچو الله يا ربي قاري رحمة رحيم يا باري. Dia bisa? Ay, kamera ni. TikTok tidak ada main. TikTok itu bawah, TikTok kita kan harus kamu harus sakit sana muras. Jika memang naik kita. Ya aku nak aku dulu. الحمد لله الحمد لله مسكانا أنت يهون يا مولاي الحمد لله الحمد لله مسكانا أنت يهون يا مولاي አሻግሮ የቃኘ ስኬትን ልብሱ ያደረገ الحمد لله الحمد لله مسكانا أنت يهون يا مولاي አሻግሮ የቃኘ ስኬትን ልብሱ ያደረገ በሁሉም የሰው ልጅ ሁኔታ የሰው ልጅ ይፈተናል። ሲመቸውም ይፈተናል፣ ሳይመቸውም ይፈተናል። በችግርም ይፈተናል፣ በድሎትም ይፈተናል። በድሎት እውነተኛ አመስጋኝ ባሪያ ይሆናል ወይ? ያ ሰው ፈተና ነው። አላህ የዋለለትን ጸጋ በትክክል ያመስግናል ወይ? ያመሰግናል ወይ? ለሚገባውስ ያውለዋል ወይ ያንን ኒዕማ? ይህ አንዱ ነው። ችግር ላይ በሚሆንበት ጊዜ ደግሞ ይታገሳል ወይ? ይህ ፈተና ነው። ተባረከ አለዚ ኸለቀ አልመውተ ወልሐያተ ሊየብልወኩም አዩኩም አሕሰኑ ዐመላ። የትኛችሁ የተሻለ perform እንደምታደርጉ፣ የተሻለ ስራ እንደምትሰሩ፣ ያማረ ይበልጥ ያማረ የሚሰራውን ሰው ለመለየት አላህ ይፈትናል። ዱንያ እኛ እንደፈለግናት አትሆንም፣ እንዳስብናትም አትሳካም፣ እንዳሻናትም ማለት ነው አትሄድልንም። እንዳመጧጣ ግን ማለት ነው ተቀብለን ማስተናገድ ግድ ይለናል። ያለነው ዱንያ ውስጥ ስለሆነ አላህ ስብሓነሁ ወተዓላ የተዘናጋውን ኒዕማ ሁላ አስታውሶ ለሱ ሽክር ከሚያስገቡት አላህ ያድርገን። በዚህ ሰዓት ዓፊያ አጥቶ ወላሂ በየቤታቸው ሊሆን ይችላል፣ በሙስተሽፋ ሊሆን ይችላል። ጤና ያጡትን ሁሉ አላህ ጤና ይስጣቸው። አላህ በዚህ ሰዓት ማለት ነው ምን ልብላ ልጆቼ ምን ላቅምስ የሚሉ ብዙ አሉ። አላህ ያብላቸው ያጠጣቸው። አላህ ማለት ነው በእስር የሚንገላቱ ብዙ ሙስሊም ዳዒዎች፣ ዑለማዎች፣ ሙስሊሞች አሉ። አላህ ማለት ነው ከእስር ያውጣቸው። አላህ በልጆቻቸው የተፈተኑትን አላህ ማለት ነው ልጆቻቸውን الحمد لله الحمد لله مسكانا أنت يهون يا مولاي አሻግሮ የቃኘ ስኬትን Hordoftoota kiyya kunoo xiqqoo isii tasgabbooytee jirti haga wayii jechuudha. Kun roozaan argamtee jirti. Alhamdulillah rabbil alamin lubbuun ni jirti. Lubbuun waan jirtu iyyuu hin seene jechuudha dhugaa rabbi dubbachuudhaati. Du'aayin teessanis qeebalamtee jirti. Warroonni roozaan argamtee jirti. Du'aayin teessanis qeebalamtee jirti. Alhamdulillah rabbil alamin. Isi bakka viidiyoon naamsaayyee hin booyin bakka hin booyinii siin jedhee barooda. Roozii hin booyin bishaan kana illee bishaan bakka. Gadi dhiisu viidiyoo gadi viidiyoo waan takka gadi dhiisu bakka tasgabbaadhi. Tasgabbaayee hin booyin. An viidiyoo gadi dhiisu viidiyoo kana yaadannoodhaaf waraabe malee gadi dhiisu. Yaadannoo hin booyin kaa bakka roozaa. Barrooti siyya jechirraa deemee dhufe ni beeytaani. Lafa tanaa keessa hin fagaattu ni beeytaani. Siyyacha waa meeqa ta'aa jirra bar siyyacha haadhaa fi abbaan kan kee waan isaan keessa jiran quba qabdaa. Takka ishaan ani hin barbaadu jedhe. Maal hin barbaadu? Viidiyoo gadi dhiisu bakka viidiyoon kun yaadannoodhaaf waraabame haa ta'u bakka. Subaasa? Bakka. Hiriinaa seentu? Amma bakka amma ofirraa gara hojiitti deema. Bakka mana as keessatti mana ari'anii mana. Ishi ayyeen gara hojiitti mee naaf garagala. Mee naaf garagala rooza. Na laalime sirri. Rooza na laalime. Bakka amma mee na dhiisi jedhe. Bakka ayyee bakka ishi bakka hin booyin. Hin booyin bakka. Eshi bakka viidiyoo saadaa Viidiyoo waan biraatiif waraabaan jiru bara viidiyoo haadha waraabaa jiru. Viidiyoo namni amma na argaa jedhi qaba. Namni wayiitu gosa erga hin jiru godhe viidiyoo. Viidiyoo wallaan waraabessa. Ishii bakka Bakka cufi kaa saadaa biyya keessa Viidiyoo ati wanni waraabaa jirtuuf yuutuubii irra gadhiisu. Yuutuubii irratti wayiitu gadi dhiisu yuutuubii irratti waan kana gadhiisaa jiru. Telefoona maal gootu? Telefoona iskiriiniin jalaa gubate. Inni gubate? Nagama qabdaa miti? Wanti dhukkubu tokko hin jiru. Nagama qabdi. Ishii bakka hin boo'in. Ayyuu viidiyoolee wanti waraabaa jiruuf waan biraatiif miti. Yaadannoo waraabaa jiru. Hin boo'in bakka ishee hin boo'in. Hin boo'in roozii hin boo'in. Roozaan boo'in. Caaltuu lubbuun jiraachuu keeti. Bakka ayyee. Bakka ayyee. Ishee hin boo'in. Bakka achi na eeguutti jedhanii. Maaltu si eega? Namni hin jiru namni bira baay'ee hin jiru ijoolleen kun waan galanii jiran bakka. Hojii deebi'uuf jedhu yaraa harkaa? Bakka. Ani yookaan achirraa deemee si eessa dhufu? Ani eenyu nyaata achirraa deemee dhufe? Akka amma eessatti dhageetti akka hin badde? Akka ati badde moo? Bakka baay'ee hin boo'in bakka. Ichi ayyeen boo'in kaa? Ayyeen boo'in bakka. Waliin dalagaa. Dhageesse? Dalagaman dalagin dhiyaana xumuree dhufaa mana kee waan jiru. Saadacha Bakka waliin abbaan manaa waliin dalagna bakka inni faafatu. Ishi? Inni faafatu. Deem kana na qulqulleessa. Laa rakkoon hin qabu dhiisi. Ishii bakka deem. Alhamdulillah rabbil alamin kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya roozaadha argamtee jirti lubbuun ni jirti alhamdulillah rabbil alamin jedha isin marti keessanii yeroo roozaan badde jettanii hanga har'aatiin hojii cinqamaa turtanii jechuudha alhamdulillah rabbil alamin ni jirti argamtee jirti na biraa achi seentee jechuudha isin gara kushiinaa achi seentee jechuudha. Wallaahi uummata isaa hangana jedhee jazaa isaanii ibsuu hin danda'u jechuudha. Kararratti wal baranii nama obbolummaan jechuudha kan waliin dhalatan bichaa miti jechuudha. Kararratti anaa booyu anaa kararra taa'ee booyu natti dhufe jechuudha. Seenaa isaa yeroo manatti gala isinii haasaa jechuudha inshaallah birootti jedhee natti dhufee jechuudha. Bakka kana nama akkana barbaada jedhee footoo isii mana itti agarsiisee jechuudha. Hanga ammaan tanaa kan inni na waliin barbaadee bakka tanaa jedhee geessee jechuudha. Maraafuyyuu jazaa isaa rabbiin isaa haa ta'e jechuudha. Isin karaa du'aa inni gootanii nu jajjabeessaa jirtan ammallee irra deebi'ee baay'ee kun galatoomaa du'aan keessan qeebalamtee jirti isiniin jedha kabajamtootaa fi hordoftoota biyya ammaan tana waliin gallallee hin jedhu waan takkallee itti hin himu jechuudha. As keessa waliin dalaynaa anillee dalagachuuf dhufee sillee barbaachisu deemu anillee nama dalagachuudhaaf kaayoo akkasii qabu roobeen irraa siqee nama dalagachuudhaaf kaayoo akkasii qabu waliin dalaganna jedhee siistamaan jalatti siqee dirqama gara manaatti deebisuu qaba jechuudha. Sossobee tasgabbeessee gara manaatti deebisuu qaba. Na jalaa baddeedheetiin cinqamaa jira jechuudha. Maraafuyyuu viidiyoo itti aanu irratti walitti deebina inshaallah. Hanga viidiyoo itti aanu walitti deebinutti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Nageetti.